Ahmadini. Ahmadin mungkin itu imam ke? Saan keessa koo Ahmadini. Namni siyaati koo kaanu siyaatutti jiraa. Osman sagalee ta'e dhaga'u. Hai. Koo kaawwata gaafa chibsiisa yaadadhu. Gaafa maktabaa sheekan marsan. Gaafa ba'uu diddee qaanfattee ilmi keenii jaabbata naan jaa. إن الحمد لله وعليكم السلام أرسي إليج سبونتو يا أرسي لينجتو يا أسري ليج أسري سبي زهري أيه سينا إيجالو في أرر إيجالي أبو نما برتوتا دوراني أركي قدياتو ناسي أبو أتي مخارجا سي جباتها بغا جلافيد نجرتا Ega arree galuu fi amashannee amashaddaa jeen gaafa kaan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi allazi allama bil qalam allama al-insana ma lam ya'lam. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم نجي عفية قبدني أرى قال لي وروفا أرى بسم الله جنة قابل ولد دالين جنة آمين جنة دبارو سنجرا إن شاء الله إيجا هنكان مني سينو مكا جرا خناني قالوا waan takka takka san duratti waan jiru jira. Barreeffama arabaa keessatti qubeeleen bu'uuraa 28. Qubeeleen bu'uuraa 28 akkana torbaan jira. Torbaan bikka afurii 28. Qubeen biraa tan isin beeytaniitu jira. Barreeffamni kun seera barreeffama arabaa keessatti hogguu barreeffama quraanaa laallu barreeffamni lamaatu jira. Barreeffama lamaa jira. Barreeffama lameen keessaa tokko seera barreeffama Usmaaniiti jennaan. Usmaan ibn Affaan ni laalla. Maaliif seera barreeffama Usmaanii jedhamee ni laalla? Akkasumatti barreeffamni lamadaa seera barreeffama Majiidiiti. Seerri barreeffama Majiidii kam akka ta'e waliin ilaalaa deema. Waliin madaalaa deema. Irra guddaa wanni irratti xiyyeeffannu seera barreeffama Usmaaniiti. Egaa barreeffama Usmaanii keessatti seera barreeffama Usmaanii qubeen 28 ta'a. Seera barreeffama Majiidii keessatti qubee lamaa dabalamee jira. Qubeen lameen dabalamtuu Hamzaa fi Laam Aliif. Laam Aliifii fi Hamzaa dabalan. Laam Aliif barreeffama as keessaatii fuudhame. Hamzaanis barreeffama as keessaatii fuudhame. Akkana yoo laallee barreeffama ni laallaa. Inni kun maal akka ta'u laallaa fuula duratti boqonnaa eegdantee qaba. Hamzaanis barreeffama qubee arabaa tan dabalataati. 28 tanaa keessaa dhalattee qubee dubbifamaa dabalataadhaati. Isiin tun
as keessaa qoodan qabdu. Barreeffama 28 kana keessaa qoodan qabdu. Dubbichiiftuu fi dubbifamaa jennee as keessaas qoodan qabdu. Barreeffamni qubeen lama alifii fi hamzaan barreeffama arabaa kan dabalataati. Inni kun maaliif seera majiidii keessa dhufe? Hamzaan kun maaliif seera majiidii keessa dhufe? Gaafa seera hamzaa wal qabsiistuutii fi hamzaa cittuu yookaan hamzatul wasil fi hamzatul qaxi jennu boqonnaa addatti kan dandee qaban. Seera kanaa fi kana hedduu quraana keessatti gadi fageenyaan kunii fi kun mataan isaa yoo akkam fagaate darsii 7 fudhata. Kana qaroof kun mataan isaa yoo xiqqaate darsii baatii 3 fudhata. Maalummaa isaa baruudhaaf. Egaa akkuma nama dura qaraayisetti ani waniin hin qaraayisu barreeffama lafa taa'uu miti kan hin qaraayisu. Barreeffamni lafa taa'u kun bu'uuri isaa dhufe maaliif akkana ta'e? Akkami dubbisne? Yoo akkana goone rakkoon inni fidu maali? Yoo akkana goone bu'aan inni fidu maali? Hajoo irrattiin isin qaraayisa. Kanaafuu kitaaba ilaanqammaa durirraa eegallee alii baataa irraa kitaaba juuza ammaa kitaaba xiqqaa kitaaba alifaa jennee amata 30 60 irra namaa baatuma oolan. Hogguu xiqqoo teessee ni bata. Maaliif akkasii? Bu'uura seera wanni sanitti irratti hundoote waan nuuf hin himini warri dur nu qaraayisu. Kanaafuu inshaallah seera bu'uura wanni san irratti hundaa'ee irratti xiyyeeffanneeti qaraa deema. Barreeffamni kun gabatee kana keessatti gosa lamaatu jira. Gabatee boca halluu cuquliisaatii fi boca halluu gurraattiiti. Bocni halluu gurraattii dhaamsa maal dabarsa? Bocni halluu cuquliisaa dhaamsa maal dabarsa qaja waliin laala. Hin seenu. Ammas qubeelee 28 tana maqaa fi sagaleen laalla. Qubeen as keessaa hogguu maqaa yaamnu maqaan isiitii fi sagaleen isii takkaa jira. Tan hogguu yaamnu maqaan isiitii fi sagaleen isii garagaraa jira. Ammallee qubee tana keessaa tan hogguu yaamnu ulaagaa biraatiin yaamuu hin taanee jira. Ni laala. Ifa waliin hin joojju. Hin seenne waa'ee kanaa eegaluudha. Akkuma beekamutti addunyaa tana gubbatti sabni garagaraa barreeffama garagaraatiin fayyadamu. Barreeffama garagaraatiin fayyadamu. San keessaa akka ijootti barreeffama 5 akka mata duree fudhachuu dandeenya. Barreeffama seera barreeffama laatiin A, B, C, A, B, C, E, O fi warriin qubee tanaan fayyadamu. Ammallee isa lammaffaa kan isa tokkoffaa fakkeenyaaf yoo fudhanne isa lammaffaa barreeffama laatiin jenne barreeffama amaariffaa fudhannu haa, huu, abbabee, basoo, ballaa, caalaan, cuubee, cabbaxee, na duraa, fiigaa, hutee. Barreeffamni kun barreeffama boca if danda'e barreeffama lammaffaati. Barreeffama sadaffaa fudhanne barreeffama jara hindootaati. Barreeffama jara hindootaati. Kan akkana babarreessan. Taamil haa ta'u, Taaligoo haa ta'u, Hindii haa ta'u, Paakistaan haa ta'u, ofa. Shanyiin san kan itti fayyadamtu damee sadaffaa goonee fudhan. Dameen afraffaa damee barreeffama Chaayinaati. Chaayinaa, Jaappaan, Kooriyaa ofa. Fira isaaniiti. Barreeffamni sanis barreeffama sullama jettii sanduuqa waan garagaraa barreessatan. Akkana barreessan. Waan hin beekne boca akka tokkoo takka. Kun afraffaa. Barreeffamni shanaffaa isaan keessaa shanaffaa barreeffama qubee arabaati. Barreeffama qubee arabaati. Barreeffama kana keessaa shanyiin hundi shanyiin laatiin amaariffaatis haa ta'u hindiitiif kun haa ta'u barreeffamni isaan barreessan mirgarraa gara bitaati. Barreeffamni
mirgarraa gara bitaa barreeffama. Hogguu barreessa. Barreeffamni mata duree kan biraallee Giriikis ni jira oofa. Kallattii tartiibaan himuu fedhe asitti. Jarri kaan akka jirutti gandi laatiinii fi oofa. Gandi kaan mirgarraa gara bitaa barreeffama. Kan biraa barreeffamni chaayinaa eessaan garuu achitti meeshaa amma diiniin fattishuu deemaa bara. Barreeffamni chaayinaa gubbaarraayi samiirraayi hara dachii barreessan. Irra guddaa akkatti fayyadaman. Akkanatti ni fayyadamani akka irra guddaa seeraan himu jiru. Fakkeenyaaf chaayinaa jatti sulama goojoo nama waan akkana barreessan. Ni mul'ata barreeffamni kiyya. Chaayinoonni akkana gabbarreessa. Ifaami waan ta'an hin beeku footokoopiin kaase malee fiiwa si ushita hiikkaan hin gaafatina. Hiikkaan hin gaafatina. Su si tu so shu tu tumbu si so. Hiikkaan hin gaafatina. Akkana dubbisan. Chaayinoonni akkana gad dubbisan. Egaa amma xiyyeeffannaa keenya inni barbaannu barreeffama Arabaati. Seera barreeffama Arabaa keessatti yeroo hundaa'uu mirgarraahi gara bitaa barreeffama. Mirgarraahi gara bitaa barreeffama. Maaliif mirgarraa gara bitaa barreeffamee kan jedhuuf bakkaan itti himuu jira. Ifaami kanaafuu barreeffama Arabaa seera taa'umsaa qubeelee barreeffama Arabaa keessatti mirgarraahi gara bitaa barreessinaa huniifa. Amma hara hurufaatiin deebi'a. Qubeelee 28 jira. Qubeelee 28 tana keessaa qubeen takkaffaa, lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa, shanaffaa, ja'affaa, saddeetaffaa, saglaffaa, kurnaffaa, kudha takkaffaa, kudha lammaffaa, kudha sadaffaa, kudha torbaffaa, kudha saglaffaa, diidamii lammaffaa, diidamii sadaffaa, diidamii afuraffaa, diidamii shanaffaa, diidamii ja'affaa, diidamii torbaffaa fi diidamii fi saddeetaffaan halluu cuquliisaan barreeffamte. Buluu hajennu. Dhaamsa dabarsanii jira. Torbaffaa, kudha afuraffaa, kudha shanaffaa, kudha ja'affaa, kudha torbaffaa, kudha saglaffaa fi diidamii takkaffaan halluu gurraattiin barreeffamte. Dhaamsa dabarsanii jira. Egaa qubeeleen halluu cuquliisaa hogguu dubbisnu qubee sagalee qalloo hanna. Akkami qalloo? Taakkamni ilaala. Qubeeleen halluu gurraattiin galmeessamte tun qubee hogguu dubbisnu maqaas haa ta'u sagalees hogguu yaamu sagalee furdoo hanna. Furdoon tun tan qoonqoo nyaattee hogguu karaa deemtu dachii zir godhaa deemtu lakki. Furdoo jechuun sagalee maal akka ta'e asii waliin laala. Qalloo jechuunoo ta qoonqoo garaa qabne ta hogguu qilleensi dhufe dhakaa kisharaa ittoo haa muka goggooyitee akka qilleensi fuune ejjituuni lakki. Qubee ulaagaa itti qalloo jenneen kannitu waliin laala inshaalla. Ifaami ayyee ni jalqaba. Akkaataa itti uumamtuu fi akkaataa itti dubbisnu laala. Qubeeleen halluu cuquliisaa qubee sagalee qalloo kan itti hogguu jennu qubee hogguu maqaa yookaan sagalee isaanii yaamnu hidhiin teenya banaa taatu. Hidhiin akkana banaa taatu. Naagaru jirtan. Qubeen halluu cuquliisa keessa jirtu tan hogguu maqaa isii yaamnu hidhiin teenya banaa taatu akkana addaan baatu. Akkana sosoodha. Qubeeleen halluu gurraattii keessatti jirtu tan hogguu maqaa isii yookaan sagalee isii yaamnu hidhiin geengoo taatu. Qalbiin hordofa. Ulaagaa bakka takka ittiin himu tartiibaan himu jira. Darsiin qaraasuu jira muhaajiraa miti. Ani amala kiyyarraa hogguun qaraasu kaarikulama seera ittiin qaraasuun qabu. Waaniin takka qaraasise irra waaniin hin deebineef jecha yoo niifee barbaachisaa ta'e
yaadachiisuuf takka qofa waan hin dubbadhuuf jecha hogguun qaraa'isu akka namaaf galuufiin irra deddeebi'ee qaraa'isa. Waan 3 fi 4 yoo qabaate tartiibaaniin himaa qalbiin hordofaa. Maaliin jee qubeelee cuquliisaa sagalee qalloo ta'uudhaaf hidhiin banamtiin jee akkanatti hogguu maqaa yookaan sagalee halluu gurraattiidhaan taniin barreessituun hogguu maqaa isii yookaan sagalee isii yaamu dirqama hidhiin geengoo taate akkana. Ayyee hidhiin geengoo kanaa taate qabxii takkaffaati. Qabxii lamadaa addaaniin baasa. Qubeelee halluu cuquliisaa tan hogguu maqaa isii yookaan sagalee yaamu hidhiin banaa taatu hafuurri kallattii hundaan bahuu qaba. Hafuurri afaan keenyaan yoo sagalee qabaattees yoo hafuura qabaattees hafuurri kallattii hundaan bahuu qaba. Ifa hafuurri kallattii hundaan bahuu qaba. Halluu cuquliisaa ta'ee hidhiin banaa sababa hidhiin banaatiin ilaalla walii ilaalla. Qubeelee halluu gurraattii tan hidhiin geengoo ta'uu qabdu jennu hogguu maqaa isii yaamnu yookaan hogguu sagalee isii yaamnu hafuurri dafeen bahu mallaan teenya bukka'uu qabdi. Akkanatti akka Usmaa'eel Alishoo hogguu aare dur koostar jahuutti akkana ta'uu qabdi. Ifa sababaan hidhiin teenya bukkooytuuf waan hidhiin geengoo taatee hafuurri akka fedhinnaa isaatti afaaniin hin baaneef jecha dirqamaa qubeelee gurraattiin tun akkana goonee uumu. Walii gallee foormii isinii hime amma walii jenna. Isiin tun maqaa fi sagaleen adda. Maqaan isii alif jenna. Alif tuni ba akka itti jennu namni hundi gisee jennu dhugaa namaaf laaffachuun mala nama jabaachuun mala. Tan laaffattuu fi tan jabaattus amma takka jenneeti ulaagaa ittiin gargar goonuu jira. Qubee sagalee wal fakkaattu hedduu jira. Baan tana namni wallaalu hin jiru. Fakkeenyaaf haati ilmoo dhaltee yoo mucaa ijoollee xixiqqoon takka boochee puu jiyyateeti puu ba jettee irraa dhoyti. Baan san tan namaati. Yookaan namni hedduun yoo hin beeku hojjetu ta'e foormulaa hoolaa qabachuu ni danda'a. Gaafa kaan beektaa hoolaadha mana barnootaa geessan jaan ni wayi waa fide jeetii yaadadde hoolaa mana barnootaa geessan. Mana barnootaa akkuma dhagaatti madrasaadha. Sheektichi aliif baataa isaa barreesseeti karaa isu jira. Hoolaa akkuma kutaa ol naqanitti sheektichi aliif jennaan hoolaan baa jedhe. Aboo aliif jee waan hin jiru jiruufi jira. Lakkii bookun fixee jira jaaniiti kaan achi dabarsanii abaacaa barsiisaan barreessinaani baa jee ture yaadu. Tuni laaftu baa jennee yaadu. Aliif baa. Qubeen sadaffaa bikkatti uumamtuu fi akkatti uumamtu qabdi. Qalbiin horduufi. Qubeen sadaffaa batuqaa nama gubbaa qabdu akkaataa itti uumamtu jira. Bikki isiin itti uumamtu arraba keenya arraba keenya kana as jidduutti as keessa deema. Irgoo gama duraa fiinxa kana ilkee fi irgoon bakkatti wal qunnamtuun xumina inshaallah ni ilaalla. Amma gubbaa himaatiin deema. Gogguu ramaddii makaarija seenuu qaceellotti ibsa. Taa jennee dubbisa. Taa hin jennu. Arrabni achiin kutu. Qubee laatiin ni beeytan tana hogguu tana dubbisnu laatiinitti ta jennaan. Ta tunilleen alifii fi baarra taantu xiqqoo sadarkaa hidhaatti. Qubee tana deeme. Kuni faawuniin hin jiru. Qubeen arabaa tan afraffaa fiinxaa arraba keenyaa
fiinxaa arraba keenyaa kana ilkee jalaa fi ilkee gama duraa ta jalaatii fi ta gubbaatiin akkana qabna. Akkana qabu qaba. Akkana nagartanii arraba kiyyaa bilkeetii. Saa na harkitanii yoo na agartan carraa kiyyaa yoo harkuu baatanii carraa keessanii. Egaa bu'uura yoo asitti bu'uura harfii tana barannee sirri gadi fageenyaan hubanne qofa quraana qara'uudhaaf nuun dhimma. Yeroo hedduu qubeen as keessaa wal fakkaatu ta sadii wal fakkaatu jira. Tan foormii amma isiniin jedhu kanatti adda baasuu dirqama. Tan lama wal fakkaatu jira hedduu jira. Kanaafuu qubee tana fiinxaa arraba keenyaa ilkee gama duraatiin ta jalaatii fi ta gubbaatiin qabna akkanatti walitti. Fiinxii arraba kiyyaa kana ilkeen tunii tana akkana qaba. Qabne hin buqqaasinaa bika qabdanirraa. Hin buqqaasinaa. Ani himeetiin jira. Foormulaan hima foormulaan qaraasisaa jiru jira. Akka ulii ilaa umriitti isin jalaan hin bannetti. Kanaafuu qabdaniimi osoo bakka jirturraa buqqaasnetti hafuura baastan. Hin buqqaasinaa. Fiinxaa arraba keenyaa akkuma ilkee gama jalaa fi gubbaa qabnetti osoo bakka jirturraa buqqaasne hafuura gadhiibaa. Hogguu hafuura gadhiibnu if caqasaa yoonii fi hafuurri gabbaasu hidhii tana asii fi hidhii bikka tanaa fi bikka tana nu dhiibe harfii tana sirri jechuu deemnaa beeka. Qabdanii osoo hin buqqaatin. Hafuurri fiinxa gamanaatii fi fiinxa gamanaatiin ba'a. Hogguu ba'u hidhii teenya dhiibuu qaba dura. Osoo addaan buqqaasnee saa hin jenne duratti hafuurri bahu dhageeffachuu qaba. Hafuurri hidhii teenya dhiibuu qaba. Yoo osoo hafuurri hidhii hin dhiibne saa jette harfiin tun sirrii miti harfii qubee biraa maqaa yaamu jirti. Puruuf goonee dabara. Ifa afuuftanii saa osoo hin jenne dura ifa yoo ifa ta'e amma akkatti saa tana jennu ilaala. Hafuura akkuma gadhiibnetti arraba bikka jiru dhiisnee ilkee teenya addaban. Ifa jenneemi ilkuma teenya addabanna arrabni bakka jiru ta'a. Haa eegallu hojii haa jennu. Saa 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 miti. Saa jenne saa osoo hafuurri gadi hin dhiin akka hafuurri hidhii teenya tuqetti ilkee addaban. Saa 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 maqaa fi qubeen tun maqaa fi sagaleenis takka. Ba taa saa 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 alif ba taa saa alif ba taa saa saa. Qabattanii foormiin qubee tana amma itti ilaalle foormiin qubee tana itti ilaalle yeroo lama deebi'uu teessi. As keessaa qubeen lama ammaas tan foormii tanaan jennuu jira. Qubee lama ammallee ta biraa tan foormii tanaan jennuu jira. Tuni dura isinii galtee yoo isinii galtee lakkoofsa takka takka. Warri harfiin afuraffaatun saa ta jennuun isiniif galtee jiraattu ta'e lakkoofsa takka takka barreessaa. Yoo isiniin galle yoo tun sirri isinii galte qubee biraa ta foormii tana qabdu habba lamaa hafee jira isiniin dhibu dafaa lakkoofsa takka warri isinii galte. Dafaa. Dafaa gaa. Awwaan maddii naaniin agarree. Dhiisi qasaa kunii kara deemu jiraansaa yaa tokkicha. Ayyee boodaan laala Ahmaddiin
Ayyee. Lama nama sadi. Nam dhibbaa fi meeqatu yeroo laayinu? Soddoma 27. Ayyee namni dhibbaaf 27 keessaa yoo nama 27 gale namni dhibbi walirraa horrajaa'ummaa rakkoon qabu. Egaa viidiyoon waan ta'u jecha ati jara maal neeqe? Maal? Ayyee. Dhiirraan batte? Darsi nama dhaabata. Ayyee peejii seenaa jiyyoo kana. Ayyee. Hara gabaabaan itti seenaa. As jiran warra bitin Asirri? Ayyee akkas jaaran maashaallah. Ooy ilmaan kiyyaa jiraa'u. Allahu akbar. Allahu akbar. Gareen Zoom Nuural Islaam as dhuftee jirti maashaallah. Har'a booda ani akaakuu keessanii abbootii teessanii fi nabbaata. Abbaa Adilii, Adil Angaba kiyyaa. Nuuraddiinis ilma kiyyaa. Ahmaddiinis ilma kiyyaa. Oofi Caalaanis ilma kiyyaa. Akaakuun isinii ta'a. Baabaa naan jettan. Ayyee qubeen taa jenne. Qubeen shanaffaa ammas wani qabachuu qabdan. Ani isiniin gaafadha booda. Tartiibaan qubeen akka tartiibaatti 21ffaa maaliyoonii jee qabattee haffazuu qabda. Kana jechuun yoo tartiiba isiitiin boca isiitii fi maqaa isii haffazde gaafa hogguu makaarija luruuf seenne ramaddiidhaan seenne. Ramaddiin qubee sagalee wal fakkaattuu fi akkaataa itti garaagarummaa isaanii itti baastuuni laal. Garee takkaffaa yoo jee qubee takkaffaatii fi qubee kudhanaffaatii fi qubee 20 garagaraa waliin dhufa. Tartiibaanis haffazuu qabdan. Qubeen afraffaa taal. Qubeen shanaffaa qubee jiim. Maqaan isiitiif sagaleen garagara. Jiim. Jiim. Akkamitti uumamti lakkoofsa tangana makaarijaa bakka itti deemnu jecha hara gabaabaaniin amma yeroo akka nurraa nyaadhan. Yooniin akkanattiin ibsa jee amma saa sadii galleemi ilaan qaal kan saa 10 azaana nu biraatti hin finne. Waan ganaa daqoonnuuf jecha amma lakkoofsa hara gabaabaanii isinii maa bira deema. Qubeen tun qubee jiim jenna. Sagaleen sii jaadhaan ilaala. Jiim jechuudha lakkoofsa jaha yoo jenne arrabni keenya akkam ta'a? Jaha hogguu jechuu deemu. Jaha arrabni keenya akkam ta'a? Kokkeen arrabni gama duubaa akkam ta'a? Ilkeen akkam taati? Isi yaadadha. Ganaan booda qaceelloo laalu teenya qubeen tun bakka hedduu jirti. Akkasumatti garee qalqalaa keessaas ni jirti. Hedduudhaan. Jiim. Maqaan isii jiim. Jiim. Alif hogguu jennus laala jiim. Jiim. Ifaami? Jiim. Qubeen tun hedduu ulfaatudha. Namni qoonqoo nyaatiin hin yaalina. Booda Ismaa'eel ishoo nu beeleesse qoonqoo nu keessaa fite jettanii dachii shirnaan jeeti mataan na garagalee haakima na geessiin dhaqqabu. Egaa qubeen itti aantuu qubee haati. Haa aaqilaati. Tuni haa aaqilaati, tuni haa gowwaati. Akkami gowwaan ilaala. Haa jennaan akkami uumamti. Egaa qubeen tun foormii akkaataatti uumamtu dirqamaa himnee wajjin jechuu qaba. Ulaagaa tanaa dirqamaa himuu qaba. Kuni naman dibduu tanaas jenne akka foormulaa kanaatti. Tana osoo hin jenne dura qubeen alif, ba, ta, sa, jiim, haa jenna. Qubeeleen tun alif hidhiin banaa geengoo qabu. Oluf hin jennu. Ba, boo hin jennu. Ba hidhiin banaa. Tun ammoo taa, too hin jennu. Too hidhii geengoo qabu. Taa sagalee qalloo kanneeti. Maaliif? Taa hogguu jennu arabni keenya maal taa hidhiin banaa mi'a fuudhii kara fedhee hin ba'a. Saa hidhiin banaa. Jiim ja jenna. Sagalee irra laala. Haa jenna. Qubeen tun qophaa'aa qalbiin hordofaa. Qubeen tun akkatti uumamtu qubee afaan Oromoo yookaan Ingiliffaa tana yoo dubbisne haxaa guddaa. Qubeen tun afaan Oromootti haa jennu tun tanaa fi kana jidduu uumamti.
isaan lameeniitu wal fuudhee ilmoo godhee dhalata. Ilmoo isaan lameeniiti sagaleen asii baasu. Sagaleen tunii fi tuni garaagara. Tan akkatti humnu laal. Qophaa. Hidhiin teenya banaadha. Ilkeen banaa arrabni bakka jiru ta'a. Bakka itti uumamtu kokkeerra uumamtii kokkeetanii amma miti kaniini. Kokkee jidduurra uumamte amman isiniif haalumaa taatu. Bikki itti uumamtu kokkeen tun sadii. Kokkee namni hundinuu kokkee sadii bakka sitti uumamtu qubeen garee kokkee jira. Qubee jaayisaan ni ilaala. Kokkeen sadeen tan ni argama. Qajeeloo argama kokkeen qubeen arawaa bakka itti uumamtu seennu sun. Takkaffaa kokkee gama gubbaa tan. Kokkee jidduu tan. Kokkee jalaa tan. Qubee lamaatu kokkee tanatti uumamaa wal fakkaatti. Qubeen lamaas kokkee tanarratti uumamtii walii dhiyaatti. Qubeen lamaas kokkee tanarratti uumamtii walii dhiyaatti. Taammalaa deemnu tun qubee kokkee jidduuti. Kokkee jidduuti. Akkam kokkee jidduurra uumamu wanni beeynuun boodalaadha. Boodalaadha. Ammoo akkaataan itti uumnu laaluu deemna dura. Kokkeen teenya afaan keenya wanni hundinuu banaa. Qubeen tun qubee hafuuraati. Qubee sagaleetiin garaa laala. Qubee hafuuraati bitta sagaleetiin hunda. Hafuurri isaa dhufa. Hafuurri garaa keessaa dhufuu qaba. Walii galee hafuurri garaa gama jalaatii dhufuu qaba. Sombi dhimma kanarraa hajaan qaba. Sombi hafuurri somba keessaa sombaa ba'a hafuurri. Somba keessaa ba'uuf hafuurri garaa keessaa dhufuu qaba. Kana ku jennu kokkee qabne isii tana jechuuf akka nama ukkaamameeti. Bikkirra uumamtu kokkee jidduuti jenne. Kana jechuun namni tokko yoonii fi dhufee si hudhee as si hudhe jetta. Yoo kokkee jidduu si hudhe maal jetta? Kana maaltu fide? Namni yogguu si hudhu akka hafuurriin baane si godhe. Kokkee jidduu kana si qaba. Yoo kokkee jalaa si qabe aboo maal lagoote akkam feeta aboo baxaraa boona gallakkisi jetta tuffattee yoo gubbaa si qabe aboon warraa hiqimee maal hancufuma liqimsuu dadhabde malee umaatii miti. Yoo kokkee jidduu si qabe sababni kun ta'uuf maal ni ilaali. Liqimsitu jira. Ippiglootis tajaaniin gaafa kokkeedhaan ilaali. Qubeen tun garaa keessaa dhufuu qabdi. Akkamitti hogguu qubee tana hafuurri jalaa ba'uu qaba. Akkam jennee baasa? Jennee baasa. Qalbii na caqasi. Haadhaa miti. Dura hafuurri akka nama fannaafateetti si ol dhiibuu qaba. Hafuurri qubee tana hogguu jettu dura ol si dhiibuu qaba. Akka nama fannaafachuu deemutti. Yoo hafuurri si ol dhiibee dhufuu baate qubee tana ijootti hin jirtu haaree fooyyeffachuu qabda. Akkamitti? Ifa hogguu qubee tana jettu hafuurri qallaan harka kee dhiibuu qaba. Hafuurri harka kee dhiibuu qaba. Yoo hafuurri harka kee kana hin dhiibne qubee tana ijootti hin jirtu. Ibbooda deebichee godhu. Hafuurri harka kee kana dhiibuu qaba. Dirqama. Ifa walii galuu jirra obboleetti. Maqaari jaluuruuf wanni jaamu kan. Wanni asitti isii tana himeef tanaas asittiin hima. Tanallee asittiin hima. Ganaa bakka maqaari jaaramaddiin osoo hin deebiin duratti. As keessa ammas taniin himuu jira. Waan amma yoon hime malee booda ana na darartu. Isin qabsiisuuf na darartu. If dura bilcheeffataa waan yaataniif. Kanaafuu hogguu jennu hogguu jennu tara sadii wal jalaa jennu. Yoonii fi hogguu tara sadii wal jala jenne takka dachiin akka nama dachiin marteenii hafuurriin ukkotamuu qaba. Garaan gamni jalaa gari bikki handhuuraa garaa bikki handhuuraa butamuu qaba. Keessa achi butamuu qaba. Yoo garaan bikki handhuuraa keessa butamuu baate harfiin tun sirri jaamutti hin jirtu. Ifa yoonii fi garaan bikki handhuuraa hogguu jennu butamtee achi maxxanuu baatte harfiin tun sirri bahutti hin jirtu. Harfi afaan Oromoo baasu jirra.
harfi afaan oromoo baasu jira echita jedhu sana kanaafuu harfiin haa jennu dura hafuurri osoo sagaleen hin baane duratti hafuurri jedhu harka keenya dhiibuu qaba hafuurri dhiibu kun sababa garaan keenya gama jalaa bikkaan dhuuraatiin walitti butamee waliin maxxanuuf jecha hafuura somba keessa jiru dafee ol dhiiba hafuurri somba keessa jiru dafee ol dhiibamuudhaaf kokkee gama jidduu kanatti bakka fudhamuu deemnu kanatti bakka jennu kanarratti uumamu haala kanaan hafuuraa fi hafuurri dura bee sagaleen jalaa qubeen tun uumamte sirriidha yoo waan kana tara sadi jennee waliin tara shan goone sirrii ta'e lakkoofsa shan barreessitan warri sirrii hin ta'in viidiyoo irra deebitanii cheekaappii gootan ifa tara sadii waliin jennu garaa keessan harka keessan afaan keessan qabadhaa hafuura asirra ba'u caqasa harka keessan handhuura keessan irra kaayaa dirqamaa yoonii fi garaan keessan achi butamee bikki handhuuraa garaa wal keessa dhommoqee hafuurri ol dhiibamuu baate qubeen ta arabaatii miita afaan oromoo jiru jira sirreeffadhaa waliin jennu hayyee garaan kee butamuu qabaan jee bikki handhuuraa keessa maxxanuu qaba gaafaan sagalee teessanii hin dhaga'uus ni jira mee sirriidha cheekaappii godhattanii kana goonaan gaabare hedduun quraana keessatti wanni nama dhibaa suuraa faatiyaa oguu qaraanu alhamdu lakki qubee tanaa jira alhamdu maaliif bismillahirrahmaan jechuun bismillahirrahmaanirrahiim maaliif jennaa haa afaan oromoo ummanni goonuuf ulaagaa amma jedhu kana sirritti nuun qabamini hogguu dur nu qaraasisan haaji inni sheeyni nija nuti akka nuu galu jenna ulaagaa tanaatu nuun galini ulaagaan kun dirqama qabadhu jeetiin jira yoo handhuuratee garaa keessan yoo ulaagaan godhe kana sirri qabatanii jiraatan lakkoofsa 5 dafa dachiifnaan jette osoo lafatti hin kufne dafa lakkoofsa 5 ayyee maashaallah jazaakumullahu khairal jazaa ayyee arrumatti hin finnu beeytanii boruu sitti deebinaa wal qusannaa hanga dandeenyuuf qubeen takka lama sadii afur shan jaha torbadha jaalaan qubee sagalee qalloo alif a jechuudha ba idiin banaa ta idiin banaa sa idiin banaa jiim yookaan ja idiin banaa ha idiin banaa ha halluu gurraacha dhufne kanneen sagalee qalloo jennaan qubee sagalee qalloo kanneetu sagalee qalloo hin jennu waan hidhiin badamtuuf jecha osoo nu rakkine osoo hin ukkaamamne jechuudha osoo hafuurri keenya hin ukkaamamne osoo sagaleen hin qabamne akka fedhinnaasiitti hin ulfaan osoo nutti hin jabaanne jechuudha laaftumatti sagalee qalloo laaftumatti isii jennu jechuudha asuma qubee tana sagalee fi maqaan si gargaara tun immoo sagalee fi maqaan takka haa maqaanis sagaleenis takka qubee torbaffaa dhufe qubeen torbaffaa halluu gurraachaan barreeffamte tun sagalee furdoo kanniti sagalee furdoo maaliin jee qubee hogguu maqaa isii yookaan sagalee siyaamu hidhiin geengoo taatu sababa hidhiin geengoo taate hafuurri akka fedhe kallattii hundaan ba'uu waan hin dandeenyeef jecha hidhiin teenya geengoo taatuuf hafuurri qabamee mallaan xiqqoo buukkooytu jedhe kanaafuu qubeen torbaffaa hogguu yaamnu haa hin jennuun haa hin jennuun haa jennee yaamnu hidhiin geengoo haa eessa uumamtii kokkee gama gubbaa akkamii uumamtii bakka makaari jaallaan qubeen tun haa hin jennu yoo haa jette eessaa fidde siin gaafadha bika irraa fidde arrabni akkam ta'a ilkeen akkam taati bakka makaari jaallaan ifaami
Laaftu. Hoo. Hoo. Haan jennu hoo ammaaf akkanuma bira kun. Qubee torbaffaa. Saamii qootiin haala. Afuran takka? Afuran baafadhaa. Qubee tanaatu enerjii nala isaa fixe dhiifama xiqqoo. Barattoonni kiyya qadur akkaan hin dadhabne ilaalu bunaa fi maarree as keessatti ililiifaa hunda naaf amarsan. Barattoonni haariyaa baranaa way zamana baguma rabbiin zamana kana keessatti isin wajji wal qixxeessina. Bagumaan manguddoo abbaa guddaate yaa ilmaan kiyya buna xiqqoollee naa qiccani way isin taasisabi. Tun isin warratti haaltu way barattoota kiyya qadur bakka jiran fageenya. Qubeen saddeetaffaa qubee daal jennaan daal. Qubee daal. Qubeen daal qubee amaariffaa daal. Sadii hojii takkaa miti. Hedduun namaa ni argaa. Irreettuun namaa qubee tana dabbabe gaddale dannaqe akkasii miti. Qubeen tun daa jenna malee daa hin jennu. Daan jechi daa jahu yoonii fi afaan keenya kuni ilkeedhaa. Ilkee duraata gama gubbaa ni mul'atti. Arabni mul'isaati. Arrabni keenya qubee tanaa fi tanallee bakka itti humnu inshaallah suuraas fideetiin gaafa biraa bakka garee afaan makaarijaatti isinitti himu. Yoonii fi arrabni keenya akkana ta'a. Fiinti arraba keenyaa gama duraa ilkee bakka ilkeen gama gubbaa as kaameeraan liqimsan silaa jiraate akka kaaddeetiin isin gadisa maaliin godhare ilkee gubbaati irgoo afiiti arrabni keenya kun bikka ilkeen gama gubbaa kara keessaatii fi irgoon coraan irgoo itti wal qunnamu akkanaati bikka akkana jiru ilkee yoo ta'e kun bikka coraa kana qunnamu arrabni gama duraa akkana tuqee irraa buqqa'uudhaan uumamti. Malee qubeen dabbabe ayyalee kabbadee jennee dubbisnu daal asii miti. Yoonii fi arraba fiinxaa ilkee kanarraa ibbooda siisinee dubbisne daaja daal akkanatti dubbisu. Ifa daal jenneen dubbisu. Fiinxi arraba keenya bakka hogguu taa jennu arraba hogguu taa jennu uumnu sanirra finneeti bakka hogguu taa jennu sanitti akkaataa nama taa jedhu deemuutti achiin qabnee daagoona taa fi daan sagalee walitti dhiyaattu qabdi ramaddii takka keessa jiranii bakka siidha. Kanaafuu daal yookaan daa jenna. Daal jenna malee daal hin jennu. Namni daal jedhee haamu yoo jiraate sirreeffadha. Daal foormi isaa akka nama taa oguu jennu armii keenya akkam taa'ame taa jenna taa ifiif teessaniif caqasaa sarara. Gizees barsiisaa qoftiin hin barsiisu barattoonnis hin barsiisa. Qubee kana akkami jenna ifii teessaniif tuqaa arraba keessan bakka tuqamuu qabuun tuqaa ijaan. Arrabni taa osoo hin jenne dura
fiinxee arraba keessanii eessa tokko osoo addaan hin buqqaas qabaataan ta'an hogguu jechuu deemnu arraba bakka jiru irraa gad buqqaasneeti taa jennaan taa qubee tanaas daal tanaas bakka qubee akkaataa foormii taa itti uumne kana gooneeti hogguu maqaa isii yaamnu maal jennee yaamna daal sagaleen isii daadhaan daal ifami ayyee qabxii lama harkanne qubee wal fakkaattu ta bakka takkatti uumamtu harkanne tami bitam tanaafi tana harkanne ramaddii takkan ilaalla booda gizee biraa ilaalla qubee tana daal booda maaltu jira zaal qubee zaal tanaas fira finneefiiti foormulaa reefu amma dura ilaallesanii hojii irra deebi'ee akkaan hin dadhu amma dura himeetiin jiran amala kiyyarraa waan hin takka qaraayise irra deebi'ee ifin hin dararu namni illeen akkan dararamu fedhu waan takka tara duraa akka reefu jeetti irra bilcheeffanne sanii hojii waliin madaalaa deemu tuniifiitu yoo daal jechuu feene foormii taa akkatti humnuutti ilaala amma qubee zaal qubeen zaal ramaddiin qubeen zaal ramaddii qubee saatii wajjiin takka foormiin qubee zaal itti uumnu foormii qubee saa itti uumnu wajji takka hara gabaabaa simple way hajaanii san farajoonni shoortikatii ummanni keenya gizee kaarrot nyaatee fatanaatu deemu takkasiiti qubeen zaal akkuma qubee tanatti uumnetti fiinxaa arraba keenyaa ilkee teenya ta gama duraatiin qabna akkami qabne reefu fiinxaa arraba keenyaa ilkee gama duraatiin qacam qabneemi qubee tana saa hogguu uumnu reefu hafuura dura baasneeti saa jennee uumne saa hafuurri xiqqoo eega bee booda arraba ilkee arraba kuma jidhiisnee ilkee addabannee saa jennee uumne jenne ramaddii tana qabatteeti qubeen zaal jennee ol deebisne zaa miti zuwaa miti ammaas zaal jii biratti an sagalee ta'e hin dhaga'u ati yoo if dhageesse jii zaal yoo maadaamiin si dhageessee maal godhu jittas hin jettees maxbaqaa hojiin haasoo jira mujiinati yoo maxbaqaan na dabbaree firraa lolu jiraan jiin zaal jiin arraabasin nuuf gira arraabasin nu gira irra deebineeti tamma qaraane tana irra deebinee waliin jennee gilgaala goonee namni gaaffii qabda yoo jiraatan gaaffii teessan isin keessummeessee arraaf keessummaadhaa adda baan irra deemne aliif tara shanshan waliin jennu jaa isin hundinuu bakka jirtanii ganaa warri qara'u jirtan bilcheeffattamu bilcheeffanne isin rakkamu isin rakkuu imoo yookaan waan biraa baneetiin sagalee teessan dhageeffadhee kan rakkoo qabu waliif sirreessaa bira dabar maaliif
yoo isin sirreeffachuu keessan beekeen dabra. Yoo sirreeffanne immoo dirqamaa hanqa isin bilcheeffattanii irra deebi'ee wajjin taa'uu qabu. Muhaadara miti. Barnoota kun darsiidha. Kanaafuu isin cuftinuu fatanaa ogguun isin fattanu istireet fittanii isin hundinuu madaaliyaa walqixaatiin badhaafamuu qabdan. Alif. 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 Ba. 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 Ta. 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 Sa. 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 Jim. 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 Ha. Ha. Jega jolletan. Ha. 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 Man jereefu garaan bikkaan duraatiin maxxanuu qabaan jee. Hafuurri harka kee dhiibuu qabaan jee. Hogguu jettu akka nama dachii shir jetteeni lafa dha'uu deemu sammuun si dhagahamuu qabdi. Kokkee tanarra uumamaa jii irra deebi qajeelotti tana torba jennu. Ha. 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 Wai dachii shirra jette. Ha. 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 Jadi gengo ha. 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 Dal. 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 Egaa darsiin teenya taarraa kana fakkaatti. Inshaallah. Darsii boruu taarraa laalle tana gilgaala irraa isin gaafadheetiin eegas booda asirraa eegallee hanqa dandeenyu oofnaa yoo bututuu baannee akkasii bilcheeffachaa qo'adha. Wanni isiniin galii yoo jiraate dura carraa wanni isiniin galiin gaaffii yoo qabaattan daqiiqaa 3 isiniif hin kennu yoo namni gaafatu jiraate. Yoo namni gaafatu hin jiraanne waan biraatti achi dabu. Daqiiqaa 3 gaaffii namni qabdan barreessaa dafaa. Dafaa namni gaaffii qabdan yoo jiraate. Amin. Hayyee yoo gaaffii qabaanne yoo darsiin har'aa isinii galtee jiraatte lakkoofsa takka qofa dafaa yoo isinii galtee jiraatte namni isinii galtee lakkoofsa takka hin qusatinaa olara way bittanii takka tuutanii olaruudhaami namni isinii galtee qaceelloon naaganee jiraa ani har'a qaraa iseenni ana mana kiyyarra gaafa wanni niin qaraasise anaaf qaceelloon naagale nama hundaafuu ni gala. Anu an qaceelloon naagalee jira. Yoo isinii galee jiraate lakkoofsa takka dafa warri isinii gale. Dafaa gaa. Amin. Maashaallah. Ani wanni niin barbaadu asirraa lallabee isin bu'aa yoo irraa harkattan hedduun gammadaa. Maashaallah. Jazakumullahu khairan jaza. Akkana na gammachiisaa haasaan. Hai. Egaa ogguu akkana isinii gale ani mirqaaneetiin taraatti aantu yoo saa
kudha diidam kudha soddomii fi kudha dhibballee isin qaraa isin dadhabu maashaallah. Hayyee akkini itti qaraa isu jiru kun isinii ta'ee yoo kun hin taane kanarra fooyya'uu barbaannaati kabiraa barbaannee hojjettanis akkami akkini itti isin qaraa isu jiru kun yoo isinii ta'ee jiraate reefu lakkoofsa akka ergitaniimi warri nuu ta'ee jiraa jettan ililliin fedha. Warri akki ammatti qaraastee jirtu kun nuu ta'ee akkanarraa nurraan jijjiirini foormii kanarra laafaa yoo ergite nu barbaadi malee akkanumatti alif baataasaa jiim haa xaa miim wasalaam jettee nu biraan kutini foormii ammaa kanatti nu qaraasisuu feene yoo jettan ilillii teessaniin fedha. Yoo ililliin ergine namni siin ta'in namni akki kun siin ta'in booksii naa ergi. Booksii naa ergi. Namni sii ta'e ililli dafa karra caaluu ilaalaga. Ani ililli malee sosoo duris ni beektaniimi dafa. Hadiyaa amma dhufteensa durarraa eegalii irra deebii shar godhadhu laali. Maashaallah akkanaan fedhan. Egaa lakkoofsa takkaanis na gammachiistanii. Ayyee ililliin fedha eenuu ta'ee barreeffamaa qofaan fedhu hin biyyoo haay. Eenuu ta'ee barreeffamaa qofaan fedhu. Ilillii yoo qabaan hin fedhu sosoona sirraa akkanumattiin akka leekiraamaa ta'an alaaltaa ooltanii hin qaraatanii kan oolaa laala. Ililliin fedha yoo ililliin hin jiraanne bakka qalbiin na cabxee isiniif hin gallee jeetiin booda deebi'ee yaadaa bula. Wii ijoollee xiyyaaf hin galle akkamiin ta'a jee dabaa ilillii. Haa ilillii na isa kutte. Bakka isiniin kun miskiina isin harkee hin jira. Mooraa isaan qabdanii moo bishaanii waalimaatiin isinirraa murte. Roobaatu biyyatee isanii jirre ililliin isinii boqiloo jette mooraa keessaa jirtanii na walaa dadhabdanii. Way carraa kiyya way ilmaanuma akkamiin qaba barana. Ayii. Moo konnekshinaa dide. Ayyee warri haarayni warri eega sagantaan darsiin dabarte booda dhuftanii seentan viidiyoo sheer godhadhaati irra deebi'aa laala. Darsiin haariyaa darsii urufaati walii sa'a tana galgaluu sa'a tana jirti. Ilaanqaa yoon addunyaa tanarra jiraadhe yoon duubaadhe isin qaraayis yoon du'e immoo bakka maaliin godhare namni narraa hafe yoo jiraate darsii nama dura qaraayiserraa hadhiira keessaa asanalii tokko qofa asanalii kiyyaas ol bee dubbachuu walleeni qaanfataan isaa yoo jeeni akka kiyyaatte hime asanalii narraa baree narra baniyyeeti yaada. Egaa inshaallah warri gama boodaa kana dhuftan takkaa'o eega darsiin eegallee maal jette dhuftan sheer godhadhaa viidiyoo irra deebi'aa laalaa. Inshaallah ilaa hanqa qur'aana ifii keessaniif kitaaba banattanii osoo nam tokko isiniif irran baane juuza soddommanirraa seeraan amma qaraayisu jiru akkaan amma qaraayisu kana sirriin na hordoftanii ilaa hanqaan ani xumure jedhutti na hordoftan qalbiin na hordoftan isinitti hin jabeessu hanqa yoo isiniif hin gallees isin bira irran kutu hanqa isinii galutti garuu asiin gurra kanaan dhageeffachaa gurra kaaniin biraa qottee ustaaza naan galle yoo jette Usmaa'eel Ali Shoo iyyaala bishaan akaawete iyyaala hamaadha ni beeka. Kanaafuu nama tattaafatee galuu dideef haala addaatti nama san kophaa isaa osoo hin ta'in nama akkasaa kophatti haala addaatti akka galuuf foormulaa biraatiin baasa. Ha tattaafatee galuu dideef. Ammoo isin hundaaf angaafa naa gale isiniifis gale jedheeti yaada. Viidiyoo irra deebi'aa yoo isin jabaates irra deddeebi'aa viidiyoo laalaa akka waan laayivii jirtanitti irra deebi'aa ilaala inshaallah. Boru rabbiin nagaa waliin nu haa deebisuu isiniifis haa laaffisuu nagaan naaf jiraadhaa ilaanga boru rabbiin nagaan ከኦልቹስ ኦልቼ ከቡልቹስ ቡልቼ ነገ ወሊን ደብሱቲ ነገት ወሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ
ati kamma dhufte hawa shaggar kiyya viidiyoo sheer godhadhu laale.